Keessa giddu galeessaa akka naannoo Oromiyaatti 10,000 kan ta'u milkaa'ina guddaadhaan xumurree jira. Milkaa'ina guddaadhaan dhimma kana xumurree irra yommuu jennu, tokkoffaa gaggeessaan keenyaa jijjiirama amma jiru kana akka biyyaattis akka naannootti jijjiirama dhufe kana keessatti injifannoowwan galmaa maal akka ta'an sirriitti lakkaa'ee akka beeku, waliigalteen gaariin, hubannaan gaariin kan itti uumame, akkasumas immoo jijjiirama kana keessatti rakkoowwan gufuu ta'an quunnamaa jiran olaantummaa seeraa wajjin dhimmoota walqabatan, finxaaleessummaa sabaa fi akkasumas amantaa wajjin dhimmoota walqabatan, gama biraatiinis gaafiiwwan uummataa tajaajila wajjin walqabatanii sadarkaa sadarkaadhaan jiranis gahumsaan deebisuu wajjiniin rakkoo hojii dhabummaa kanneen kana fakkaatan wajjin walqabate dhimmoota jiran irratti walumaa gala qabiyyee jijjiiramaa kana irratti biyyoota 15 mariin bilchina qabu gaggeessaa giddu galeessaa 10,000 ta'u gaggeessaa paartii badhaadhinaa sadarkaa aanaa irra jiru, sadarkaa guddinaa magaalota irra jiru wajjin waliigaltee gahaa irra gahamee jira jechuudha. Gama biraatiin waa'een paartichaas paartiin badhaadhinaa sagantaan siyaasaa inni hordofu badhaadhinni siyaasaa inni biyya kana keessa fiduudhaaf barbaadu maal akka ta'e, akkasumas gama hawaasummaatiinis badhaadhina hawaasummaa guddisuudhaaf mirkaneessuudhaaf maal qabiyyee maalii akka qabaatu, dinagdee badhaadhinaan dinagdee mirkeessuudhaafis maal qabatee akka qabsaa'u ifatti 1-2 jedhamee lakkaa'amee kan hubatame hubannaa fi ejjennoon gaariin kan irratti gahame. Gama biraatiinis sirni ijaaraa jiru federaalizimii sabdaneessa ta'e, afdaneessa ta'e, sabaaf sablammoonni hundinuu qixxeedhaan keessatti kan baay'ina isaaniitiin akka hojjaa isaaniitti haqummaadhaan kan keessatti hojjetan, kan keessatti bakka bu'an, afaan baay'eedhaan kan itti hojjetamu, aadaa wal danda'uuf tokkummaan akka jiraatu, mirga ofiin of bulchuu naannoleef akkasumas sabootaas guutumatti akka kabajamu kanaan dura hanqinoota turan sirreessanii guutumatti itti akka abbooman, akka biyyaatti immoo biyya tokko waliin qabna waan ta'eef ofiin of bulchuun saba sablammootaa akkasumas biyyi waliin ijaaru Itoophiyaa federaala dimokiraatawaa taate hundumaafuu kan geessu ijaaruudhaaf adeemsa deemaa jiru irratti waliigalteen gaariin kan uumame, akkasumas misooma waggaa 10 keessatti karoora waggaa 10 qabame dinagdeedhaan biyya keenyaa adda duree taasisuudhaaf waggoota 20 keessatti taasisuudhaaf kan karoorfame, qabiyyeewwanii fi kallattiiwwan bu'uuraa ta'an maal akka ta'an iftoominni kan itti uumame jechuun danda'ama jechuudha. Waliigalatti walitti qabnee mulaallu gaggeessan keenyaa ilaalchanis gochaanis tokko ta'ee akka bahu taasisuudhaaf hubannaan guddaan kan itti uumame, kaka'umsi guddaan kan uumame, amantaan guddaan kan uumame, ijjannoo gaarirra kan geenye jechuun ni danda'ama jechuudha. Gama biraatiinis tokkummaa fi jaalala uummataa, waliin jiraachuu uummataa cimsanii akka deeman taasisuu keessattis waliigaltee gaarirra gahamee jira. Egaa asii deemanii dhimmoonni irraa eegamoonni guddaan tokkoffaa olaantummaa seeraa uummata wajjin ta'uudhaan olaantummaa seeraa kabachiisuun akka irra jiraatu, dirreen dimokiraasii babal'ate dimokiraasiidhaaf qofa akka ta'u, walitti bu'umsa sabaatiif, walitti bu'umsa amantaatiif, akkasumas jibbiinsaaf iddoon akka hin jiraanne taasisuudhaan waliigalteen uummataa, walammachuun sabaaf sablammootaa, tokkummaan Oromoo keessatti tokkummaan sabaaf sablammoota biraanis wal danda'anii jiraachuun aadaa fi duudhaan ganama Oromoon qabate sana cimsee naannoo isaas akkasumas biyyas qabatee akka deemuuf olaantummaan seeraa mirkanaa'uu danda'u irra jiraata. Uummata wajjin ta'uudhaan olaantummaan seeraa mirkanaa'ee naannoo biyya nagaan waaraan keessatti mirkanaa'u, akkasumas misoomni keessatti babal'atu,
bilisummaa yaada daangaa tokko malee kan ittiin tarkaanfatu jibbiinsaaf wal diiguudhaaf wal qooduudhaaf iddoo akkan qabaan barnoota baratan irraa ka'anii dhimma kan hojiirra akka oolchan irraa eegama. Gama biraatiin tokkummaa ummataa akka cimsan wal dhageettiin gubbaarraa kaasee amma gajjallaatti tokkummaan gaggeessaa akka jiraatu, tokkummaan ummataa akka jiraatu, tokkummaan dargaggeessaa akka jiraatu taasisuudhaaf waliigalasaa akkasumas kan sabaa fi lammootaa amantaaleen wal danda'anii sabaa fi lammoon wal danda'anii biyya tokkoof badhaadhina biyya tokkoof waliigalteedhaan akka hojjetan taasisuu hojjechuutu irraa eegamaa jechuudha. Gama biraatiin gaaffileen ummataa sadarkaa sadarkaadhaan jiran gandatti kan hiikaman gandatti akka hiikaman aanarratti dhimmoonni hiikamuu danda'an aanarratti akka hiikaman guddinarratti dhimmoonni hiikamuu irra jiraatu guddinarratti akka hiikaman naannoo irratti hiikamuu kan irra jiraatu sadarkaa sadarkaadhaan gaaffiin ummataa addaan ba'ee hiikamaa akka deemuu fi tajaajila qulqullinaaf ga'umsa saffina qabu argachuudhaafis akkasumas dargaggeessa keenya baay'ee hojii dhabaa ta'ee jiru kanas qabeenya naannoo beekumsa naannoo fayyadamuudhaan falakka ka'an dhimma irratti walii galame waan ta'eef ergama kan deemanii kan hojiirra oolchan ta'a jechuudha. Kanatti aansuudhaanis gaggeessan bu'uuraa yeroo gabaabaa keessatti 1150 kan ta'u gaggeessaa bu'uuraa sadarkaa gandaarra gaggeessaa kan jiru. Sadarkaa anatti leenjii gaggeessuudhaaf qophiinsaa xumuramaatti kan jiru. Innis 71 booda kan jalqabamu ta'a jechuudha. Toora gaggeessaa 1150 kan ta'u gaggeessaa bu'uuraa leenjiitti kan galamu ta'a. Innis qophiinsaa xumuramee jira. Mata dureewwan isaas wal fakkaatu sadarkaa isaatti kan isaa malu maalummaa jijjiiramichaa, qabiyyee jijjiiramichaa, injifannoowwan argaman, rakkoowwan sadarkaadhaan nama jiran akkasumas furmaanni isaanii maal ta'utu irra jiraata. Gaggeessummaa akkamii barbaadaa waa'een paartii keenyaa walumaa gala kaayyoon siyaasaasaa misoomaasaa hawaasummaasaa walqabatee dhimmoota jiran federaalizimii sabdaneessaaf afdaneessa ta'e kana akkaataa lafatti qabachuu danda'u irratti hanqinoota sadarkaa sadarkaadhaan jiran sirriitti sacha'anii akka beekanii fi isaanis bakka jiranitti olaantummaa seeraa uummata wajjin ta'uudhaan tokkummaa uummataa cimsuu irratti gaafii sadarkaa isaaniitti hiikamu qabu irratti akka hiikan taasisuudhaaf leenjiin kun qophaa'ee jira jechuudha. Gama biraatiin uummanni keenyas gaggeessaa amma leenjii argatee hubannoo argatee gara uummataatti deemee uummata tajaajiluudhaaf deemu kana harka tokko ta'uudhaan waliin ta'uudhaan jecha olaantummaa seeraa eegsifachuu danda'utu irra jiraata. Tokkummaa isaa cimsuu danda'utu irra jiraata. Akkasumas fuula isaa gara misoomatti deebisuu danda'utu irra jiraata. Baroota darban keessatti baay'eensaa ajandaawwan siyaasaa, baay'eensaa ajandaawwan nageenyaatiin wal qabatanii dhiphachuun turee jira. Amma danda'amaa ta'etti gaggeessaa bira kan ture burjaajiiwwan gara garaa kan turan kana hiikuudhaaf akkasumas roadmaappii falaasama jijjiiramni kun sirriitti ittiin gaggeeffamu maal akka ta'e lafa kaa'uudhaan sagantaa ifa ta'e lafa kaa'uudhaan dammii ittiin bulmaataa ifa ta'e lafa kaa'uudhaan akkasumas jijjiiramichi maal akka ta'e maal akka argame maal rakkoon akka qunnamaa jiru fuulduratti akkamitti bareedinatti akka ce'uun irra jiraatu waliigalasaa sanadoota yookiin barreeffamoota ga'umsa qaban sirriitti gurmeessuudhaan leenjiin bal'inaan itti kennamee hubannaan uumamee jira. Mariin kan hawaasas kan gandaatii booda gaggeessan bu'uuraa erga leenji'ee booda hawaasa wajjinis mariin babal'aan kan gaggeeffamu waan ta'eef injifannoo adurummaadhaan ofiisaatiif qabsaa'ee fide kana akka eegu olaantummaan seeraa naannoo qe'eesaa keessatti iddoo hundatti nageenyi waaraan akka jiraatu taasisuudhaaf hirmaannaan uummataa murteessadha. Gaggeessaa wajjin ta'uudhaan hirmaannaa uummataa kana cimsuudhaan olaantummaan seeraa mirkanaa'u akka qabu qe'ee kamittuu ganda kamittuu aanaa kamittuu guddina kamittuu mirkanaa'u akka qabu uummannis kanaan dura deeggarsa gochaa ture cimsee itti fufuu danda'u ture jiraata. Tokkummaa uummataa kan diigan, tokkummaa saba solomootaa kan diigan, tokkummaa isaa gidduutti kan diigan, kan saba keenyas, kan saboota kaanis kan diigan iddoo ta'uu kennan jechaadha. Tokkummaa akka waliigalaatti walammachuudhaan falaasama ida'amuutiin wantoota gaggaarii kanaan dura hojjetaman duudhaalee qabnu, aadaalee gaarii gaggaarii qabnu kana cimsine
dimota fuyau kamna den sakisat rakonu kunamamu ankino ta kunamamu arara matu kumalai sirri sudan fula durat dalota arafisiata dalota burutif biyeta ujaruraf nanota ujaruraf adem turajira ta kanjeru kamna nanno rat sarka godina rat takas kanarja e murasni monjiraichu isani voltaji mata sarnde kopesenaichu voltaji madditi kopesena amambo da kanarja e bayeti kawanta if persentani ammati lenjit negara persenta segaltami to kani karofan ne kesaichu kana fe persenta sadekas taa huna namati ne mulal bayeti ka daichu tokotok hojumaf jenne bekhne kanam bisne tokotokomo daumsanis imma unfa humna ulta enis kana fan wanjiranif isan sana lalle dugala tokko mijesinafi ngasballa gudan ntau kanaf gagesa lenji hinargatin injiratu yechu gama bratin kani tarkanfi ulantuma sera waji walqabate motumman waji ni injal qabasa ulantuma sera eksisul ulantuma sera jechun ummatoni nagaran akajiratu namni dunfa gare bi nagaran akajiratu kambalese seran akagafata tasiru aichu sirri law and order kesanjiran ulantuma sera kesatim mirkanof biyo wabinkabu namni dunfa wabinkabu samni wabinkabu ichu imma kanan walqabate dire demokrasi balis nejir injifanno jijira makes jedame lalam inni guddan tokko isakan partileen hidatan kudan jarmane romos kanis dabalate biyeke segalade jiru seere sharu kristumma kan jedam namonni fira sani dufani gafachu ndandey yo namni jaladu e dufani gafachu awalu ndandey kun disani seere kun ka e foyye akagalante jiru kun injifanno gudda hidate biya ambas biya ollas biya fagos kan tore gale jiru namni dun fan karaddadat injechal mirgafis nanqafsa yede karadda datin socha turu hundisa galejir kuni jifanno gudda media wan cufaman hundisa ni banawani jiru website in cufam hundisa baname jiru kumalal tanjicha bilisumma yada balina njira partin ibatoko waytu jira kambar baddamu nagar anakasocha mduwa injifachuraf demokrasi ballisura wolarafsun imbarbachisu adaro mo kaisa sinjiru ichu no tarafso qamanne wotjiratin yan no saganta kinje qamanne yan dinagri rat malako jennu karor kinje qamanne yan kallati kinje qamanne yan kan siyasa qamanne yan kan dinagri qamanne yan manifesto qamanne yan kan ojanna kamse kinje mo kan kanandure cimena tore qamanne deen cimena umata kenya so anture misomna mamata kanu jete mutuma qofa biti umata tujete injifanno sati kamanne de demokrasi ni pacho wajini rakko kanto mirga dana mam namuma wuji walqabati rakko kanto media kanso wuji walqabati rakko kanto isa kana rara mata kumale foye sinada kandurani akomjiru tindik fula duratimo barare na siyasa fidura barare na siyasa ichu malim falmi yada qofam male famli humnatin kanini kamne yechu wal kabajun kan kaysa jiru yechu wal falmu yechu wal lalu yechu miti wal rafsu yechu miti wal falmu yechu yadan wal falmu yechu wal ajesu yechu miti kanafin qamne amis karaddada tirakko umajir kun himbe ka mannis himbe ka hund himbe ka dire demokrasi balisu daf jedame gatin kafalame gudada ومن قتي كفل إجرا قتي لبو كفل إجرا قتي تنسامو كفل إجرا ميسوم نسا سرطاك وننتاني قدنا لي مراسا كيسا تركوت تريجو نغادان لبين كوني أرمو أكا آداء أرمو تيافيت أنو جداميس إجباني باي جنس قدامي جرايجو وغادو بيجو نمني بال ليسي سيرا تياريهاتو جيججر ولانتم ما سيرا مجرمي جو كانان وطامو لندا أترجرات إجا كانا وانتاي أمتا وجين kunis karrawotho male motum mawan hum naqabuf ko fademe ta kan fi barbade kan fudatu miti
gaafii uummataatis kibbaa bahaa, kibbaa kaabaa, lixaa bahaa yemmuu deemtu kanatu gaafatamaa jechuudha. Miidiyaanis kan hojjechuu qabee dha yaada. Walitti buusuudhaaf osoo hin taane kan hojjechuu qabee dha yaada jechuudha. Kana waan ta'eef ija kanaan ilaalamuu danda'u ture jiraata. Danda'anii jiraachuudha malee wal danda'uun hin turre biyya kana keessa. Oromoon bakka akka hojjaa isaatti naannoo isaa guutumatti bulchuu harka keessa naquun kan biraa bakka jirutti lammaffaa federaal keessattis iddoo bakka bu'iinsa qabaachuu malu bakka hin taanetti biyyoonni federaalizimii hordofan af daneessa hundi isaanii kun gaafatamee bakka mirkanoofne abbaa biyyummaan isaa bakka mirkanoofnetti dinagdee isaatiin guutumatti fayyadamaa bakka hin taanetti wal danda'ee miti kan jiraate danda'ee jiraate jechuudha. Saba Solomoonis kaanis yoo ta'e jechaadha garee muraasan wal danda'uu amma kan jennu walqixxummaadhaan jechuu keenya. Gaafiin siyaasaa maaltu deebi'e? Gaafiin siyaasaa baay'ee deebi'ee jira. Maalinni gaafiin uummata Oromoo abbaa biyyummaadha kun deebi'ee jira. Demokiraasiin yaaballatu kun ta'aati kan jiru. Afaan hojii afaan federaalaa ta'u kun deebi'ee jira. Kan dinagdee yeroo tokkotti miti haala mijaa. Hinanna jechuun miti haalatu mijaa haalli mijaa jira. Kanaan ta'eef gaafiin yeroo tokkotti gaafatamee yeroo tokkotti dhumamoo hin jiru jecha. Hawaasni lafa kanarra namni lafa kanarratti bakka jiraate yeroo hundumaa jireenya gaarii mirga bilisummaa maal maal gaafataa jecha guddachaati kan deemu. Yeroo tokkotti dhalatee yeroo tokkotti gaafiin dhumu hin jiru jecha. Gaafiin keenyas yemmuu dhiyu gama biraatiinis gaafii kaanii wajjiniis wal dandeessinee ta'uu danda'u tura jiraata. Tokkummaa mattootaa karaa cimsuun ta'uu danda'u ture jiraata waan ta'eef ija kanaan sirriitti ilaalamuu danda'u ture jiraata. Beeksisa filannoo bara 2012 gaggeeffamu ilaalchisee waldaalee siivilitiif waamicha boordii filannoo biyyoolessaa irraa isaaniif dhiyaate. Boordiin filannoo biyyoolessa Itoophiyaa filannoo marsaa jaaffaa bara kana gaggeeffamuuf wannoo filattootaaf kennuuf haaldureewwan barbaachisu hunda xumureechira. Maarree lammiileen biyya keenyaa hirmaannaan isaan filannoo irratti qaban hiikkaa akka qabaatuu fi filannoon haqa qabeessi fi naga qabeessi akka uumamu gochuuf hubannoon filattootaaf kennamu dhimma murteessa.